ዛሬ የሚያመኝ ነገር የገለቴ ገንዘብ ንብረቷን ማጣት አይደለም። እኔ ዛሬ 3 ልጆች አሉኝ። ገለቴ ግን የሁሉ አመት ሮጣ አንድ ልጅ እንኳን የላትም። ይሄ ለኔ በጣም ነው የሚያመኝ። እኔ የገለቴ ገንዘብ የምን ጉዳይ አይደለም። ዛሬ ገለቴ ከኛ 3 አመት ወይ 2 አመት ታናሽ ብትሆን ነው። ሴት ልጅ ጊዜ አላት፣ የመሮጫ የመውለጃ ጊዜዋን እንኳን አጣለች። ገለቴ ከ2010 ጀምሮ በፍርድ ቤት ስትንከራተት ሌላ እንኳን የፍቅር ጓደኛ ይዛ ልጅ እንኳን ለመውለድ ያጣችበት ጊዜ ነው። እኔ እንዳየሁትኝ በቅርበትም ስለማቅ ነበር። ፕሮግራምም ነበራት ከ2010 በኋላ ልጅ የመውለድ ሐሳብ ነበራት። እኔ የሚያሳዝነኝ ንብረት አይደለም የገለቴ ቢያንስ አንድ ፍሬ እንኳን ሳይኖራት ይሄ ሁሉ አመት ሀገሯን ወክላ ተወዳድራ ዛሬ ያለችበት ሁኔታ ለኔ በጣም አሞኛል። አርከፉኔ ከበጀምቶታ ፊ ጃላተምቶታ ደሜ ዩቲዩብ ordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessani ani nagaa kooti galata waaqayyoo akkam jirtu baga nagaaf sa'aatii kana keessa sinin jechuun jaaladha. Egaa ka akkuma beekamu atleet Galatee Burqaa yeroo darbe yookaan immoo torbee darbe kana waa'ee ishii waa baay'ee taasa'amaa ture. Egaa amma immoo gammachuu guddaa dhageenyerraa waan guddaa dhageenyerraa duu gammachiisaayi. Akkasuma abbaan manaa ishii baay'ee ishii rakkisee fi baay'ee kan ishee miidhe to'annaa seeraa jala hoolee jira. Egaa gammanneerraa dhiibba miidiyaa kanaan taasifamu dubbiin miidiyaa kanaan taasifamu baay'ee bu'a qabeessa akka ta'aa jiru hundumti keenyayyuu hubanneerra jechuudha. Egaa miidhamni ishii kun abbaa manaa ishiitiin mana 10 dhabuu ishii akkasuma immoo makiinaa 5 dhabuu ishii walumaa galatti mana 10 keessaa mana tokko keessa yeroo ammaa kana jiraachuu ishiitii fi makiinaa 4 jalaa fudhatee makiinaa tokko duwwaa amma oofaa jiraachuu ishiiti kan dubbatte jechuudha. Egaa mana 9f makiinaa 4 nyaadhee gurguradhee fixeera jedhee ishee dhowwateera yookaan immoo kaadeera jechuudha. Bakka bu'ummaa ishiin yeroo atleetummaa adeemtu fiigichaaf gara biyya biraa adeemtu bakka waan hundumattuu buustee waan adeemteef egaa bakka bu'aa ishii ta'uu kan malu abbaa manaa ishii ta'uu qaba ture. Garuu inni deebiseetoo waan ishiin qabdu kana hundumaa harkaa fudhatee harka duwwaatti ishee hambisee ishii cabsee ishii boochise baay'ee ishii gaddisiise jechuudha. Amma immoo egaa baay'ee miidiyaa kanarra warri jiran dudubbatanii akkasuma immoo seefuu shoo fi gammada irratti dhiyaattee too waa'ee ishii ibsachuu ishiitiin furmaata kana argatteeti jechuudha. Waan tokko of keessatti boo'uu dhiisnee gaafa wanta furmaata qabu wanta dhugaa qabnu san baasnee dubbatanne furmaata ni arganna jechuudha. Nama amanuu ishiirran kana hunda taatee jirti atleetiin kun. Baay'ee nama amanuurran abbaa manaa ishiiti dhugaadha amanuu qabdi. Abbaa manaa ishii kan hin amanne eenyu amantii akkuma yaaduma uummataa yookaan immoo yaaduma keenya keessatti iyyuu abbaan manaa keenya jechuun foon keenya jechuudha. Egaa abbaa ofii dhiisanii haadha ofii dhiisanii abbaa manaa ofiitti maxxanuu waan ta'eef iyyuu amantee abbaa manaa ishii kana waan bakka bu'ummaa isaa laatteef bakka bu'ummaa isaa saniin immoo kaaduudhaan abbaa qabeenyummaaf taasisuudhaan qabeenyi ishii kana qixxee gurgureera jedhee akkasuma maatii isaarree fiddee kan ishiin mana isaatti galchite maatii isaa kana mana isaatti kan galchite itti gurgureera jedhee maatiin isaa akka isheedhaan falman taasisee jira jechuudha. Baay'ee miidhamteetti hojii baay'ee bara 2010 irraa eegaltee hojii gurguddaa hojjechuu kan malte hojii ishii hunduma dhiistee manatti haftee boochee hubamtee jirti jechuudha. Egaa maal kanarraa baranna yoo jettan obboloota koo waan baay'ee kanarraa barachuu hin dandeenya. Nama amanuu gonkumaa dhiisuu. Namni egaa nuti nama amanna nama taanee akkamitti akka nama amanuu dhiisnus gaafii natti ta'a jechuudha obboloota koo. Garuu wanta hundarratti bakka bu'ummaa namaa kennuu dhiisuu namaa laachuu dhiisuun of eeggannoo gochuudha jechuudha. Maaliif ishiin akka ofii ishiitti isa ilaaltee mana ishii kan isaa jechuun kan ishee jechuudha. Kan ishee jechuun immoo kan isaa jechuudha mitiiree mana ishii itti ilaaltee deemtee akkuma dubbattee mana ishiis ni dhabde jechuudha. Mana tokkotti haftee amma maatii ishii yookaan haati ishii qaama miidhamtuudha. Haadha ishee wajjin keessa jiraachaa kan jirtu kanayyuu inni nan irradhaa yookaan immoo gahee koo nan fudhadha jechuudhaan
dhufee ittiin falmaa jira jechuudha. Kana qixxee bara 2010 irraa kaasee jechuun bara 2017 dhumuudhaaf jira amma waggaa 7 guutuu miidhamte jechuudha atileetiin tun. Waggaa 7 guutuu miidhaa guddaa ishirra ga'e kana egaa dandamachuu hin danda'u namni amma tokko dandamata malee amma dhumaatti miidhaa kana dandamachuu hin danda'u amma urfatti ba'utti eeguu hin danda'u waan ta'eef sagalee ishii kara mootummaattis ka'ee kara uummataatti dhageessisuudhaaf as baatee jechuudha. Dhugumaan immoo sagalee ishii dhaga'ameefira karaa tiktookii, karaa feesbuukii, karaa tiwiitarii wantoota garaagaraatiin darbeera jechuudha. Mucayyoon tokko yookaan immoo namni tokko dubartiidha xabaqaadha jechuudha falmituudha. Ishiin natsaa yookaan immoo birrii tokko malee kaffaltii tokko malee nan ishii gargaaraa yeroo itti miidiyaa kanarratti nan dhage. Waan ishiin baatee dubbatteef warri ishiin itti matte garuu ishiin gargaarre. Egaa akkuma beekamu Itoophiyaa keessatti seerri baay'uma waan kabajameetu ittiin bulmaanni eegamu miti. Maaliif hojjettan odoo ittiin bulmaanni jiraata ta'eeti qabeenyi kun osoo isaan walitti hin dhufin qabeenya argattedha atileetiin kun jechuudha. Qabeenya kana bakka qabeenya kana akka seerri Itoophiyaa bahee jirutti kakka afaan hin dubbatamutti qabeenya gaa'ila dura argattan yookaan immoo qabeenya gaa'ila dura horattan gaa'ila gaafa godhattan akka abbaastuun waan tokko irraa hin qabnetti ilaalama. Maashaashaa yookaan immoo deebisanii haaromsuurree yoo taasifame mana ta'eema mana deebisanii haaromsuurree yoo taasifame haaromsa sanittirree birrii guddaa yookaan immoo maallaqni guddaa ni ba'a mitiiree isayyuu hirachuu akka hin danda'amne seeraan dubbatamee jira. Garuu ishiin qabeenya isa dura horatte hunduma dhabdee amanamummaa abbaa manaa ishii dhabdee ofii ishii dhabdee jechuudha. Kun dhugaa dubbachuudhaaf taananii ofii ishii dhabde. Miidhaa guddaa ishirraan ga'ee jira. Egaa riyaan ishii akka dubbattetti federeeshiniin bakka bu'oota atileetii akka dubbattetti umurii ishii waggaa 2 yookaan waggaa 1 waggaa 3 yoo ishii dursinedha. Garuu ishiin gaa'ila godhattee da'uu nama barbaadu nama isa wajjin bara baay'ee deemuu barbaadu. Egaa maal godhu akka yaada ofii osoo hin taane akka ofii yaadan osoo hin taane akka rabbi namaa yaadatti jiraatu gaaga'amni kun qixxeen immoo qormaataan isheerra ga'ee jira. Nama amanuu ishiitiin kana hundumaa har'as nuti as teenyee warri nama amannee maallaqa keenya hunduma akkasuma immoo mana nu ijaaraa kana nu godhaa jennee gara biyyaatti yookaan gara maatii keenyaa gara obboleessa gara obboleettii eenyumtuu kana amanamu jira jedhee yaadu dhugaa dubbachuuf shakkamaadha bakka namni kamiyyuu. Namni amanamu osoo jiraatee iyyuu namni amma nama amanuu hin dandeenye jechuudha. Kanaafiyyuu warra akkas gootanis irraa of qusadhaa irraa of eegaa warra kanaan dura ergitaniittu egaa homaa gochuu hin dandeessanii. Waan ta'eefiyyuu adaraa keessanis siniin jedha. Egaa akkuma amma itti fufne kanatti immoo olola miidiyaa torban tokkoo ta'e akka hin hafne itti fufiinsan obboleettii keenya atileetii kana gargaarree hundumti keenya miidiyaa irratti waa'ee ishii dubbannee waa'ee ishii mul'ifnee akka ishee bukkee dhaabbannu abdii amantii guddaan qaba dhaabachaas jirtu guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Egaa Dr. Abiy Ahmadis akkuma ishiin isaan duwwaatu hin dhageenye jettee dubbatte kanatti egaa isheedhaaf bahee dubbate yookaan immoo mirga ishee eegsisuudhaaf akka ishii gargaaruuf abdii amantii guddaan qaba. Warroota miidhaman warroota kufan bukkee akka inni dhaabatu abdiin qaba jechuudha. Atileetiin kun dhugaa rabbii dubbachuudhaaf taanan bara 2010 jechuun waggaa 7 keessatti waa baay'ee gochuu dandeessi. Biyya baay'ees deemtee dorgomuu dandeessee turte. Garuu isa amanuurran inni immoo amanamummaa dhabuurran miidhamte miidhaa guddaan irra ga'e. Nus immoo obboloota ko'arraa warra akkasitti miidhamaa jiru jiraachuu dandeenya gadi baanii dubbatachuu dhiisuu dandeenya malee jechuudha. Garuu gadi baatanii furmaata argachuuf dubbachuun wanta guddaa akka namaaf godhu atileetii kanarratti hin hubanna jedhee tanan yaada jechuudha. Miidhamni ishii miidhama keenya dhugaadhaa biyya keenya guddistii akkasuma maqaa keenya waamsistii biyya keenya waamsistii dhuguma dubbachuudhaaf taanan atileetii jechuun biyya bakka akkuma warra kubbaa taphatanii akkuma warra biyya bulchaa jiranii kana caalayyuu isaan atileetiin biyya ofii biyya biraa deemee warra waamsisan galii guddaas warra biyyattiidhaaf argamsiisan keessaa tokkodha jechuudha. Atileetii kana garuu waaqayyo ishee gargaaru jechaati
nus immoo jabaannee ishii bukkee akka dhaabbannu sinan gaafadha. Viidiyoo kana like, share, comment gochuudhaan na jajjabeessaa.